የደስታዬ ምንጭ የደስታዬ ምንጭ አንተ የደስታዬ ምንጭ አንተ የሰላም ምንጭ የሰላም ምንጭ አንተ የደስታዬ ምንጭ የደስታዬ ምንጭ የሰላም ምንጭ አንተ የሰላም ምንጭ አንተ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የሰላም ምንጭ አንተ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የሰላም ምንጭ የደስታዬ ምንጭ አንተ ኢየሱስ የደስታዬ ምንጭ አንተ የደስታዬ ምንጭ አንተ የሰላም ምንጭ አንተ የሰላም ምንጭ የደስታ ምንጭ የደስታዬ ምንጭ አንተ የደስታዬ ምንጭ የሰላም ምንጭ የሰላም ምንጭ አንተ ሃሌሉያ የሰላም ምንጭ አንተ የደስታ ምንጭ የደስታዬ ምንጭ አንተ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነገር ባይሞላ የሰላም ምንጭ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ አሜን አሜን የሰላም ምንጭ አርገንጅ አሁን ሰቆቲ ሳበመሬኮ የፈናኮ ሃይከኔኮ ኢየሱስ አጋነጋኮ ሁንደትሬ ኢንነጋከቲ ወንጀል ተተሱ ኢንነጋከቲ የቱርስ ነው ከጅራንደ እጅቱ ወንጀል ሊታምቱ ስናፍቀሪ ሰገሌ ጉጀለኒ ናጋነጋኮ ናጋነጋኮ አቤት አቤት ናጋነጋ አናፈበከ አናፈበ Hallelujah. Naganagago unetrenyo amaranago susinabe. Salamat yone Yesus ክብር ይስፋ. Hallelujah. ጭብጨባና ልልታ. Hallelujah. አይሰማም ጨምሩ ኢየሱስ ያድናል. Yesus memang nama berarti bagaimana kan jalan itu Yesus kun nagan mungkin ini nuto baca sabar luguma Allah kesani okam biya kesani nami gor rafe ajes era nagesani betu gor ratu fratu si ajes wan kostore ne de nyuti wa wa kana gafara ge wan jenno waiti isinum tu wa yana lame wan to kojra adunya kana ra ፕሮቶኮል ምናምን የሚባል ነገር አለ ፕሮቶኮል የገቹን ባይጥሩ ነጥቶላናስ ኢየሱስ ክብር ሳስብ አልችልም እሱ ራሱ እኮ ተዋረደ አይደል ለኔ ቢፉ ሳይማር ስንት ዲግሪ ስንት ፒኤችዲ የሰራ ወንተ ዱንያ ኩምባርሲስ ቱ ከሳ ዋን ኢየሱስ ከስ እንዱበትን ተቆዮ ከሰንጅ ዱማ ፎን እንጅሩ ሙጫ ማታ የፋዱበታ ዋን ኬሚስትሪ ዋን ባዮሎጂ ከና ዱም ሙጫ እንጅሩ ፋዱበታ ዋቃስ ገርጋሬ እንጀሪያን አሜን ዋን በርባደ እንጀቹ ለንደሱ አገር ዋቃስ ገርጋሬ አሜን Elame nama akkuma tasaatu mana keessatti teessuu gadi baatee maafinyoodhaan uffanniftee waan jedhamu dhageessanii beektu nageenyaan akkasii sini koo akkasii gargaaree uffanniftaa turte amiin sumata uffannisaa nama si dhageessamti amiin amma keessatti xiloo wambariin kee harka waaqaa keessatti amiin atis maashinii bira oolta waaqa si gargaaree amiin ituma hojjetu harkarraa kutee maal lafa buuse waan jedhamu dhageessanii beektanii nama si bira harka fuudhe baga nagaan nuftee Waqasi egesini Boris duka jira inni Me ulfina saatif ilil jedhani Hallelujah
nagaan keenya isa. Nagaa eenyu nuu kennuu hin dandeenye nuu kenna. Haleluuyaa. Nagaan kun waama nagaan siifatu jedhanii dhiisan miti. Nagaa inni nuyi qabnu kun immoo tilmaamuun isaa yoo danda'u. Haleluuyaa. Asii rakkoon jira, asii rakkoo jira, asii jira, asii jira garuu nagaa. Mee ani nagaadha. Itu gara lallabuu kootti darbeen har'aa Waaqayyo nu gargaaree waggaa kana keessaa guyyaa dhumaatis waan ta'eef yeroo itti yaadannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf ayyamee kun foon kooti kun immoo dhiiga kootittiin yaadannoo koof godhadhaa wajjin hirmaannudha. Amma daaqonoonni qophaa'anitti sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko tokko nun dubbisa. Isa kana miti lallabu warra ergaa keessan kan biraa. Yohaannis 6:51 irraa akkasidha. Ani buddeenicha jiraata isa waaqarraa gad bu'eedha. Eenyullee buddeena kanatti yoo nyaate bara baraan hin jiraata. Buddeenni ani biyya lafaatiif jireenya fiduudhaaf kennus foon kooti isaaniin jedhe. Yohaannis 6:54 irratti immoo eenyullee foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu jireenya bara baraa qaba. Anis guyyaa isa dhumaatti du'aa isa nan kaasa. Shantami jaarra molala. Shantama ja'a kainan shantami shani ka etten foon koo dhuguma nyaata dhiigni koos dhuguma dhugaatiidha. Foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu ana keessa jiraata. Anis isa keessa nan jiraadha. Lafa harkaan dhaaban. Biyya keenya dhaabanii deeqaa 5 yookaan 10 duwwaa fayyadamnaa sabuuddee garas lallaba keenyatti dabarraa waliif kadhachuutti miila keenya irra keenya kennee kadhanna. Ifa mucubbuutiif akkan isiniif ta'u yaadannoo koo godhadhaa. Jettee nu fayyamtee guyyaa irraammoo yaadannoo keetiif akka ta'u namni foon kootti nyaata jireenya bara baraa qaba bara dhumaattis du'aan isa kaasa kan jedhesi. Kanaaf milikkita kan nuuf ta'uuf yaadannoo keef waan godhu kana keessatti hafuura keetiin nu gargaara. Eenyullee hafuura qulqulluu keessatti yoo hin yaadne kun waan noormaali. Hafuurri kee nama gargaaraan garuu fayyinaaf namaa ta'a. Hafuurri kee nama bira dhaabannaan yaa Waaqayyo jireenyaaf namaa ta'a. Kun mallattoo ittiin bara dhumaatti ittiin du'aa kaafamnu nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyo tuffannee dhiifnee bira dabarree jibbinee maal bu'aa baasa jennee dhiifnee cubbuutti akka hin galleef nu gargaara. Kunni cubbamoota ittiin qulqulleessuudhaaf cubbuu dhiiga keessatti ittiin dhangalaafte sana milikkita godhannee cubbuu keenyatti qullaa'uudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf yaadannoof goona ati nu gidduutti argama. Guddaaf xinnaan kanatti hirmaatan hundumtuu mallattoo ittiin du'aa kaan isaanii haa ta'u. Kanaan utuu godhanii yaa Waaqayyo dhukkubi kan keessa isaanii jiru nagaan isaanii kan nyaatame ammaa jalqabee maqaa Yesuus Kiristoos nagaan isaanii iddootti adeema. Waan nu gargaartu hundumaaf galanni siif haa ta'u. Qalluuka kadhata abbaa keenya jennaa yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli keenya waaqarratti ta'e akkasuma dabalatsa ta'u kan dhugaa buddeen keenya dhaabbarii haadhanuuf kenna yakkaa keenya nuufis nus yakkaniif akka dhibu qorumsatti nu gashee hamaa nu oolchi malee mootummaan keetiyoo humnis galannis bara baraa malee Waaqayyo isin eebbisuu nooraa. Yaadannoo bara baraatii keessa kootii. Yaadannoo bara baraatii keessa kootii. Ormoota turre gatamaa warra seenaa qabne. Kiristoosidha abbinaa jiraachuu keenya falme. Maanaaf hin taane guddisee Farno gubbaatti mul'isee jaalala qabu har'a moorii natti yaadata Kaayisaa koo ganginarraa jaale kuni yaadannoo bara baraatti keessa kootii. Yaadannoo bara baraatti keessa kootii. Yaadannoo bara baraa. Kuni yaadannoo bara baraatti keessa kootii. Kuni yaadannoo bara baraatti
utuu wal duukaa kadhatamee itti fudhataman jechuudha. Kunfoon Kiristoosiif dhiiga Kiristoos isiniif mallattoof kennamedha. Itti hirmaadha. እውነተኛ ወዳጅ እውነተኛ አፍቃሪ እውነተኛ አፍቃሪ አባጊየሲ
Sinan batama kesa konjuta nanu pateta everybody in the name never siteta sekonjuta kesa konjuta nanu pateta everybody in the name never siteta وانا متى كانوا هندما في ميغا لتواق ايوب بدا نمفتا يجرات تنمو دفاع ساتي كي يتفايدم